ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ji rabbi tarkani nutu balleeysi jay namni diigame awwal shanka dirman non qaba ummata oromootiif diinni guddaan wallaalummaadhaa fi namoota wallaaltota osoo hin baratin waan beekan dhukkubni qabsaa'otaa guddaan namoota baratanii beekumsaan hin dammaqin waan jala yaatanii fi waan dhiiftan wallaaltan jechuudha osoo deemtanii na jedha akka ilmaan Oromoo bira deemanitti arree isa jirtanii jechuudha hundi kee dhaggeeffadhu muraasayyoo ni gugatta achi fiidaas fiida ilmaan Oromoo kan kiristaanaa miliyoonaan na hordofan na jala deemu biyyattis asittis ayyaana ni beekan kennaa waaqarraa akka jiru ni beekan ija qaban ija qalbii qabu ijoollee waaqeffata akkasi akkuma argina kana jechuudha isin garuu kabareen tokko hin beeytan ni beeynettaniif toltan jechuudha dargaggoof shamarran irraa hanga guddatti waan beeytan fidaa hoggaan isinin jee dhabamtaniitiin isin harkaa jechuudha hoggaa kana taatan ammaas marrimaan kiyya kun hundi gara nagala amma dhukkubsaddeetin jiraan na dhukkuba waan na dhukkubuufin weedduu na ajajan weedduu walli sun qaba asitti miti kan na dhukkubu biyyumattuu na dhukkuba durumaa niin dhoofadha malee namuunaaf beeka dhukkubni kun kan isin irraa natti dhufe ijoollummaa tiyya of wallaanuu hin dandeenye na wallaanuu hin dandeenye amma michiyyoo tana shukutiin daawwan tiyya michiyyoon daa'imni biddeena barbaaddata deemtu jechuudha tana malees meeqatu dhabame osoo dhabamuu baatanillee sammuun keessanuu dhabamuunsa faca'uu caalaa dhabamuun hin jiru obboleeyya kiyya tatiyyaa rakkoon qabdu an fi sabiilillah beekadhu haqa keetii jecha waan hin kana ta'eef jannataas miilaan hin seena kan hin yaadu miti an fi sabiilillah oromooti haqa oromootiif hin kana ta'e waan ta'eef haqa oromootiif hin haadha tiyya dhabe haqa oromootiif hin abbaa kiyya dhabe malee zulmii oromootiif miti eega filistiin nama ta'e eega sooriyaan nama ta'e oromoonis nama miti oromoon nama miti ka oromoof qabsaa'e jannatan seenu fi sabiilillah miti yoo kan rabbiin jee jiraate asumatti haa baasu guyyaa san indirsan marachiisee biyya san keessaa isa baasa amma michiyyoo tana hundi isaa inni akkana gooba baasee taa'u kun maraatuu xiyyaan ka harkatee gooba baasee taa'u malee kan waan isaa waan takkaan fidee miti akkana ciccinee sa'aatii 24 akka argitan kana osoo hojjete warra faarfamuudha osoo hojjete faarfamuu warra jaalatan taa'ee immoo quba baaban akka waan hojjetee tokkotti xiqqaa guddaan isaa zeeroodha immoo gaalaaltee sammuusaa furshiidha walitti isin qabe hin jiru jechuudha kanuma taa'ee isin nyaatu malee nuti garuu waan nyaanne gumaachina lubbuu teenya gumaachine isin irratti dawaam taanee dhumne jechuudha kana rabbi alamaan harkaa jechuudha rasuulli rabbi ni beekanii jechuudha Terus, mijoota hin jedhamne
كل النفس ذائقة الموت قدر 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 آمنوا قبل انت لا تنجد ابني اسين تونو افدق يفدو قرى كيتين واحد دوران راود اف ميديا كان جلا هندي كي ولي قبم تي ديمو قبل لو فولو سيتي قوتا ميلي قرد فودا قبل ديمو قبل ياده والكي سراب سودان دورا قبل تمسيتي سوباچ سمدان غادا برتاني جرتن جچو غتاو قبدن قلبين كيسه غتيسي سو قبل درغغوس اگي فدو راسه اسلمان شنين قبل ميتي ilman shanyii gurguddaadhaati ilman saba guddaa Oromooti isinu daangaa ala dabruu keessaniif laala isin gurguddiseetiin du'aa yoon du'eesi carraa bal'aa isin fayyaduutiin danda'a hanga mootummaa tartiibaan isin kaa'e. Haasawaan isinitti haasa'u keessatti. Haasawni keenya tokkichi gatii guddaa qaba. Eenyu caala? Haasawa eebbisee Rabbiin isinii kenne waan ta'eef. Rabbiin ergamaa isaa jechaan ergi. Ergamtoota isaa jechaan erga Rabbiin. Jechuma amma sitti haasa'u nu kana. Jechi sitti haasa'u jechaa ergamoota Rabbiiti. Ifa. Waan hin godhu irratti ragaa wajjin isinii kaayaa jira. Ragaa kitaaba kanarraa. Waan tokko jechatta irraa sitti fidee bakka tanarraa hin qooseen sin jechuu danda'a. Rasuula ragaa sitti dhaabee sin jechuu danda'a. Saayinsii ragaa sitti dhaabee sin jechuu danda'a. Waan hin dalagu hunda irratti. Obboleessa kiyya. Yaa obboleettii tiyya. Yaa shanyii tiyya. Babbareedduu tiyya. Urgoytuu tiyya. Har'a jarraa abbaa gadaa qabrii keessatti isinii gadi hin barbaadu. Osoo hin jiru. Ilma guutuu qabrii keessatti mul'is gadaa qabrii keessatti. Seenaa kenne hojjete isin hojjedhee dabruudha. Waaqoo guutuu qabrii keessatti jaalladhi gammadaa qabrii keessatti abbaa jifaar qabrii keessatti baarootumsaa taaddasaa birruu qabrii keessatti isin barbaadu. Hojjetanii gahee isaanii bahatanii deeman. Abbaan itti fayyadamee jira kan itti fayyadamee badee jira. Kemelani nanto jiru kun kaisan chala yo te male kaisan ni gaditi ni tutu ni nante kanon don ni sinyo deso yo sini gale yo sammun kaisan open mind te yo bale se kanya ko mal jaya tani adu amma sura boicha to kolle arkun fedu osoo mootummaan kun nadoo rukutin hunda keessa isin hojii ta'a. Daa'imaa hojii daa'imaan ta'a. Akkayyumatti hin deemutti jira jechuudha. Kana hunda isin leenjisuudha. Dalaguu barbaaddi, dubbiin boonaan barbaaddu, qabsaa'aa fi boonni walitti hin deemtu. Daaraa hojii daaraa taateeti. Fincaanii hojii fincaan taatee udaanii hojii udaan taatee deemteeti. Kan itti baaftaa jechuudha rasuulli rabbii wanni isaan dalagan kanu. Udaanii hojii udaanuma ta'an fincaanii hojii fincaanuma ta'anii jechuudha. Boonanii wanni tokko illee ni jirtu. Yoo ibadaa rabbiitis ta'e. Yoo qabsoo rabbiitis goone jedhan isan jiru kana. Gosa fedhetti, ulamaa fedhe fidi, ambiyaa fedhe fidi. Malaayikaa fedhe fidi, Allahu kariin deemu lafa. Quraana fidi. Qabsoo rabbii kana rasuulli godhe sun tanii gosa nannoofu kana. Kana saabaan godhe sun gosa nannoofu. Malee akka kanaati miti.
Kasuma abbootiin xiyyaa godhanis dabroota rabbiis jarraan fan godhanis dabroota rabbii keessaan caalaan nuura qabu kawaaqoo kiyya caalaan nuura qabu kajaarraa kiyya caalaan nuura qabu asumas kalama qulxuu caalaan nuura qabu yookaan ka beeku quraanaa fi baataa ka godhe qoree irratti uummata sagadee dhagaa irratti uummata sagade nadhii kiyya caalaa mees baasi mul'is gadaa caalaa mees baasi gaafa san akkam jirtan isin jiruun teessan akkam turte mana keessan keessa dhadhaa turooba aannan qaama dhiqatanii deemaan huccuu miiccachaa turtan si komandoos sadeen bareentu argees gaafa biyyen kiyya baarotumsaa jiru hailoo fidaa fan gaafa jiran taddasaa birruu fan gaafa jiran akkam ture Oromoon abbaa Jifaar fan gaafa jiran Oromoon akkam ture mootiin Illuu gaafa jiru gaafa wallo jiru gaafa jaatanii alii jiru Booronni akkam ture arra hokkamiidha gaafa ishee mamarra shaafaa jiran akkam ture uummanni kun bakka iyyitti kabajamaa turte namni dhugartee si ilaallu abbootiin teessu sun warra hojjete jechuun walitti isin qaban jechuun ni beekan diin rabbii ittiin fayyadamuu beekan. Ifa. Silaan nabiitis tanu. Rasulli Rabbi hanga ummanni kun ifa bahutti akka ummata kanaan gara rabbiin ifa naa baasutti aalamni kun guutuu yoo na jibbe mirga ummata kanaa dubbachuu haqa ummata kanaa dubbachuu dhugaa ummata kanaa dubbachuu ummata cunqurfamaa arabaa kana hangaan dhabamee lubbuudhaan batutti hin dhiisu jaanii bara jabaataa libatillee na jibbete walumaan na jibbi malee abadan dhiisee hin galu harka kanaanis ji'a na qabsiisi harka kanaanis adduu na qabsiisi aangoo ofirrattillee sii kan hin jennaan ni didan jechuu akkuma dhiir keenya maal labdee kanarra kataa waan fedhe sii goonaa nan jiru kana jechuudha. Dhiisi firraa naan jaan kana mootummoonni gurguddaan. Yaabada sheenyiti. Yaabada sheenyiti. Bago jira namni dubbiin bakkaan anaa sootana jirti dubbiin tun onnee teessan irratti isin gadhimmisuudhaan ni beektan haqiiqaa ta'uu siidha ta'in isin michiyoon teenya akiramti dhugaas keessatti himeetiin hanga quufanitti himeetiin hanga kaabinirraa hanga jalatti Sheekar ranga jalatti terasatti hanga quufutti itti himeetiin qeensi ranga paastaditti dhugaa jirtu yoo tarabbisan dhugaa dubbachuudhaaf hayyama eenyumaa hungaa fadhan Allahu akbar cireetiin isa gataami naa wajjin lolennaa maleekaa wajjin itti duulaami maleekaadhaan xarageetiin isa kaasaami fincaaniin itti dhiigaan afaanii fincaaniin biisinillaa isa fincaansisaami mee dhiira ta'e Kafelesin, me duga rabbi kana dura duga ummata irratti naangoo qabee hojii haqa ummata Oromoo kana dura me dhaabbadhee kana hin jute me dhiirummaa isaanii asaaba uume ilmi isaanii me piroofeesarummaa isaanii asaaba uume sagandii takkatiin ilmaan Oromoo kanatti durchisee dachisaa isa galchaa fedhu waraanaan itti durchisa fedhu raayyaatti isa biyyaa fedhu waraana waggootiin itti durchisa fedhu waraana rabbiitiin itti durchisa jechuudha yabbaa waraana qixxeeti shit hanga ummata kiyya naa wajjin jaariinitti hanga ummata kiyya hin jaariinitti hanga ifi hin jaaraminitti faffaca'uu isaaniitu ummata kiyya facaasee kan irraa godhe biyya tokko ummata kiyya ka gosaan irraa hin faca'in ka jeen hin jiru ila raayyaa bamaca biriya waan biraarraa haasawa nama ummata jaaree masgiida rabbii jaara ummata jaaree tu rabbii sagada ilma rabbii sagada
gabroota isaan beeku, haqa isaan beeku, rabbi haqaatiin beekan akkamittaati. Makkii jibde.